Achi Sabbata, achi Jimaa. Irra deebiine FBK Dubbaabor. Godina Dubbaabor. Mattuudha moo? Aanaa Dora. Aanaa Coraa. Dorallee. Dorallee. Aanaa Dooranii. Dooranitti yaalamte jalqaba. Dooranii eessatti si barreesse? Mattuu. Mattuun yaalaniiru. Mattuu kan Gildiitti, kan Gildiirraa hospitaal, hospitaalarraa Takla Hayimaanotii. Takla Hayimaanotiin eessaa? Addis Ababa Piyaassaa. Addis Ababa. Achi Sabbata. Sabbatatti barreessanii? Shanaffaa. Warra Addis Ababaa immoo Jimmatti maaliif barreessan? Achi deebi'ee ilaalee naan jedhe. Maali dhukkubni kee? Saambaa miti, dhiigan tufa jedhama. Dhiiga tufta. Dooranii Mattuu, Mattuudha Finfinnee Takla Hayimaanoot. Addis Ababa keessaa immoo gara Sabbataatti sii barreessan. Finfinneen amma immoo deebisanii gara Jimmaatti immoo sii barreessan. Amma gara referii maal deddeebitaa? Referii lamaan qaba. Achi ammayyuu qaxaroo seenaa achi na qabanii amma guyyaa gaafa guyyaa 35 jira jarri inni mana yaala malee keessa makana. Amma fixetti amma mana yaalaa turuun kee. Guyyaa tokko fi namni guyyaa 15. Amma kana manuma yaalaa ta'a. Maallaqa amma fixetti amma kana baay'ee fixe. Firii meeqa fixe? Achitti gara 17,000 fixe. Ishee. Asii immoo gara 18,000 naannoo fixe. Amma kana hunda birrii baasaatti ji'a torban. Namichi kun maal argeetti iddoo isaatti boolli qotameera. Boolla yoo irra jetan gannama fudhataa, inni garuu dhuma deemee jira. Mee egaa amma dhiigichi ammuma kaaftetti kan. Amma irraa dhiiguma turte. Daqiiqaa wala sa'aatii daqiiqaa walakkaan amma kana dhuuf kanaan booddee dhiiganni ija tokkoof tufu normal gororratti deebi'a. Nama takka gooftaan si gargaara. Mana yaalaatti dhuftee amma. Yoo si fide. Kottu mee. Asii maaliif hin jiran? Hospitaala Jimmaatii resultii dhabanii jijjiiramanii utuma wal ilaalanu har'a faranjiin tokko leenjisuudhaaf dhufe yuunivarsiitii Jimmaa. Yeroo faranjiin sun leenjisuudhaaf dhufu dooktaroonni meeshaa inni qabatee dhufe fudhatanii isa bira dhufanii qaama isaa hundumarra onnee koo tarii na dadhabee onnee kootii jedha. Onnee gaafa ilaalan onnee keessaa sun tun dhabame, tiruu isaas ilaalanii tiruu isaa keessaa sun waan dhabanii xiqqoo giffiitii waan qabuu fi dhiibbaa dhiigaa waan qabuu fi Uuu dhiisi. Waa jaa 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 jaa. Firatu qoricha nyaachisa namicha kana. Amma gaafa inni nama kan biraa dhukkubsata achi. Wanti isaa guyyaa qoricha bittaa kana namni dura ofitti deebi'e. የሚገርም ነው። አፍሪ ዜሊሳ አፍሪ ዜሊሳ ማን harka isaa achi fudhate immoo yeroo tuftu dhiiga tufta. Dhiiga kana tuftu. Amma miidha. Har'a nama dhibaa allaman gurra gogaa sallaman naa ta'e. Haaya. Dubbachuu hin dandeessu, deemuu si dhooba. Ammas ta'u tokko ture hin danda'u. Hin dandeessu. Tokko xannaa ture haphee koo rukutaa kan hin baana harkatti qabna. Ba'uuf turte. Dandeenye. Akkasuma socho'uu dandeessu si kaasee. Achi maratti wanta akkana akkana godhachaa dandeenye. Baay'ee. Nama akkas dhiphateef garuu gooftaan harka isaa ol kaasa. Namni amma sagalee guddaan ol fuudhaa mi'a jedhu. Haaya. Yesuus Kiristoos kadhannaa nama kadhatu kana ulfina maqaa keef jedhiitii naaf dhaga'i. Marziin garaa namicha kanaa keessa jiru amma dhiiga hoolichaatiin dhalaa ta'u. Yesuus Kiristoosin dhiiga isaa qulqulleesseera. Afayyu namichi kun ammuma. Afayyu ammuma namichi kun. Dhiiga keetiin ammas operation ta'e of wallaalee nagaa haa argatu. Tokko. Baneeluuf ergamoonni gooftaa isa gargaaran lama. Laakoosaa deemoos ciibsaa gargaaraati. Laakoosaa seekaa moramoos. Ofiin qabna namichadha. Yes. በኢየሱስ ክርስቶስ humna dhiiga holichaatiin fuudhi keessa somba isaa keessa. Yes. Fuudhi keessa maqaa isa hedduu ammoo kee maqaa gooftaa. Yaadamaa jedhan. Somba nama kanaa jijjiireera. Marzii garaachisaa keessa jiru dhiiga holichaatiin isa balleessu isa gargaarutti geddareera. Labosh, Sakka, Hiixachii fi argamsiiti fuudhi keessa. Yesuus Kiristoos fuudhi keessa. Boollaan itti awwaalamuudhaaf qophaa'e Waaqayyo riqicha irratti ijaare namni kun deematu ni waan ergeera. Fuudhi keessa humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si ajajeera. Rifeensa mataatti amma qeensa miillaatti abidda irratti ajajeera. Fuudhi keessa Yesuus Kiristoosiin humna dhiiga holichaatiin. Fuudhi keessa argamsiisi caraansiiti fuudhi keessa. Fuudhi keessa humna dhiiga holichaatiin si ajajeera. በኢየሱስ ክርስቶስ abidda irratti ajajeera. Fuudhi keessa. Fuudhi keessa sagalee guddaan argamsiisi. Fuudhi keessa maqaa isatti eegduu amma eekee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Zayitiin nama dhuge bishaan miti abidda. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin irratti waameera. Waaw, galateeffadhaa namichi kun nagaa. Ofuma keetiin kayyamu waan laabos kaatira hada boosa. Deema amma fayyitee taate. Duuti kaafeera Yesuus Kiristoos gooftaa. Namni kun biyya isaa keessatti dhaabbatee uffata Waaqayyoo fayyadamu. Yesuus gooftaa. Yesus gooftaa. Namni Yesuus gooftaa. Yesus gooftaa. Maal taate kaatama? Fayyee. Kan fayyee. Mee deemee bu'ii deemee, ofuma kee bu'ii deemee. Ol ba'i. Deemuu dandeessa maqaa miti jimee guddaa kana keessa. Namni kan argu iyyee foon cilee ce'uu daa'ima. Galata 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 Yesuusiif. Harkisiisi mee gadi jedhi ol jedhiiti. Gadi jedhi ol jedhi harkisiisi mee. Thank you, Jesus Christ. Amen, amen, amen. Akka sila sila si dhukkubaa jira. Attam teessi keessaa. Akka na gubaa akka na gubutee bade. Akka si gubutee badee. Na gubee. Yeroo gubutee si gubee. Abidda na abidda na Ammoo amma nagaadha. Mega jira jira loli si mee. Eewwanni iyya foore keessa nama eeko Yesuus. Mataa kanarraa akka Yesuus gara galata. Maharuda sakota namosiyama. Warri guyyaa awwaalaa eegaa jiran waa'ee namicha kanaa galmeen galagala. Mootummaan dukkanaa galagaleera. Mana namicha kanaatti sagalee faarfannaa dhaga'ama Yesuus. Feere dhibee. Duuti koo afeere. Duuti koo na. Hin afeere. Hin hafe duuti koo. Amen. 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 Nan fayye. Nuti koo nama. Ameen haleluuyaa. Ameen. Namni wanta darbu fudhadhaa. Yesuus geessaa nama. Nama ta'a. Isa baattee itti argattee galte. Isa baattee itti argattee galta. Isa seexanni ittiin duute jedhu mana irra dhaabbattee galateeffatta. Guyyaa deemsee daaduu fakkii nama. Namni amanaa akka mirgaa fudhatu lafa isaa bira keerratti ulfina si agarsiiseera. Thank you, Jesus. Ameen. Mana keetti galfadhaa. Waan tokko sitti hima. Walitti dhiyeenya qabu ni addisuu ga'a. Dajan. Walitti dhiyeenya qabu ture. Wal jaallattu. Wal biras manni bite. Ammas bareechaa wal jaallachuu qabu sirriitti. Dhiyeera. Amantaa Ortodoksii jettee. Wal jaalladhaa bareechaa ta'e. Kanadha. Maara haadha boossee jedhaan kan jedhame. Yeroo wanta nan tolfadha. Dhugaa isinitti hima baranaa lafaatti dhaabbatte tokko soo bidda mi'a. Yuunivarsiitii haa ta'uu, biiroo haa ta'uu, suuqii haa ta'uu, lafa daldalaa haa ta'uu, waldaa haa ta'uu, lafatti dhaabbatte barana akka shittoo dhugaa. Lafatti dhaabbattetti Waaqayyo kanaan booddee milikkita godhe. Deemuu hin dandeessu, socho'uu hin dandeessu. Taa'us. Hin teessu. Ana kan tokko nu baatu. Asii fachiin raafamaa ture jira taa'e. Taa'uu hin dandeessu. Mee socho'e gajjira mamu jira. Humtuu afura baafachuu hin dandeessu. Sinaan danda'e. Afura baafachuu hin dandeessu. Tuman ta'u dubbina godha. Ishi. Immoo deebi'ee booda keessa. Ishi. Humtuun jiru afura kee baafachaa hin bade. Bade. Ameen. Ameen. Akka du'aa Maqaa Yesuus narraa kaasee nagaan si jedhe. Kana immoo isa hin barannee ofitti himaa jechuudha. Asii maal wanti fakkaate garuu waan shekkoo ilaalutti hunduu barate. Ogeessonni fayyaa immoo irraa barate. Baay'ee gammachi. Mana yaadatti maal akka geeffatu kanaan booddee. Galteeffadhaa siin horaa warra.